على محمد وسلم. آية تجريد الصريح جتشودا بخاري دكشات دبنا أي قيا ددمي أفرفا جاء كدني لما فبركما توكو في دب أفري في أفرتمي جتشودا أفرتمي صدفة جرا الرا جتشودا جديني. كتاب الجهاد. كتاب الجهاد جتشودا كتاب نما كتاب الجهاد جتشون كتاب ديرني جتشون ayyee guyyaa jechuudha guyyaa 24ffaa ji'a 12ffaa jechuudha bara 1443 jira irraa jechuudha. Tajriidu sariihi Bukaarii xiqqasha ayyee kitaabul jihaad kitaaba qabsooti hadiisa gamaffaa 1300 irra jira. Ayyee ajaa'ibatti. باب هذا باب كن بابا جد من رعى العدو نما دين أرجع وعدوي نما أرجع تدبنا جد. فنادى كلال لبي عدوي أرجع عدوي تيو أرجع حساس تموني نبقى تموت تلالم كلال لبي جد عدوي أرجع بأعلى صوته قوم قول فرته سجلي سا قول فرته كلال لبيجد. يا صباحا يا صباحا جرچو يا ورغنمت يا ورغنمت سين جچو يا صباح جچو يا ور لفتي تبريت ادو هندو ادو قبرين سين ور لفتي تبريت جد yoo warra magaalaa yoo namni maaliin beekan maal jetta maal xurumbaxuu jennaan maal moote gayyaa namni martinuu maal warra afooshaa fa'aa jiraa miree hattaa yusmi'a annaasu haga nama dhageessisutti hattaa yusmi'a annaasa hattaa yusmi'a annaasu munaasa حتى يسمع الناس هندنو ناس يا حتى يسمع الناس حتى يسمع الناس هاك علم ما دغيسسوت يسمع جنمي يسمع يسمع مر حتى يسمع يسمع جنمي يسمع مال كبت يسمع كسرة يسمع الناس ايه كجريغا ودومي من سنفتا تاتي وان حتى يسمع الناس وهذا نما الناس هذا نما دغيسسو. باب من رأى العدو نما دوي ارغي سندرو لا لا جچسا فنادى فنادى كللب بأعلى صوته سغالي اول قبه كللب جد يا صباحا يا صباحا جچو يا نما غنمت سينه جچو يا نما لفتي تبريت حتى يسمع الناس حاجه نما دغيسسوت يسمع الناس ميم يو فتاتا ناسوتا. عن سلامة رضي الله عنه قال أي رب سراجلة سلامة ابن أكوع خرجت من المدينة خرجت نبيج مدينة رابيج ذاهبا ديما حالته مدينة رابيج ديميج نحو الغابة نحو الغابة غرب بوسونا بوسونام بيتني بوسونا بيتا يا فورست غارا بوسونا. حتى إذا كنت بوسوني مستوني أي غارا مستوني آيا حتى إذا كنت بثنية الغابة حتى إذا كنت ما يروتو بثنية الغابة جتشون كار غابة يروتي. Kaarra gaafa bakka tabbawii seen karaa seenaniitu jiraa mire kaarra gaabaatti yeroo ta'u kaarra bosonaa aya. لقيني غلام. لقيني غلام. Mucaan na qunnamee jedhe gurbaan. غلام لعبد الرحمن بن عوف. غلام عبد الرحمن بن عوف na qunnamee jedhe. Gabrichi yookaan gurbaan na qunnamee jedhe. قلت nin jedheen. ويحك ما بك. Rabbi rahmata si haa godhu mucaa akka ajaa'ibaa baaragee yookaan rifatee maaltu si ta'e maal taate jedheen maaltu si jira isaa rifateeru argee ijoollee rifatteeti akkana baaraddee ceetuun arganii mire argee maal rabbi rahmata si haa godhu maal taate jedheen. قال ni jedhe. أخذت لقاح النبي. اللهم صل على محمد وسلم. أخذت ni fudhatan لقاء النبي قالوا لي الرسول ساممت نهت نفرتني جد مجان كبارة جد قبرتي كبارة جد فرتمت قالوا لي الرسول فرتمت جرادو فرتن جد قلت ننجد من أخذها. إيه قالوا لي رسول فرت جد. قال نجد غطافة ووزارته. غطفان وزارته غطفاني غوسا غطفاني تيفي ووزارته ووزارته أكسر وفزارة غطفاني غوسا فزارات فراتيجي فزارته وفزارة غوسا كنين تفراتيجي غوسا غطفاني في فزارات فراتيجي. فصرخت ني إيه جتشون للبيجي. فصرخت ثلاث صرخات. إيان سدي إيه جتشون سدي للبيجي ما جي للب nama sagalee ol guddaa ta'e illee beek. Yaa sabaahaa yaa sabaahaa yaa sabaahaa jedhe. Yoo akkas jedhe warri ganda wannaa bee walitti yaa'a jechuun yoo dubbii san dhagaye. أسمعت ما بين لابتيها. Ni dhageessisee je beena laabateehaa jechuun jidduu katta gurraa madiinaa lameen. Jidduu katta gurraa lameen madiinaa gaara lamaan jidduu dhageessise jechuun abboo sagalee guddoo qaba. يا صباح يا صباح يا صباحا يا صباحا يا صباح يا ور غنمت سير يا ور لتت غنمت سير يا ور غنمت سير جيل الله. ثم اندفعت. ايغناني ديمي جي چيهو ايغل ني ديمي جي حتى القاهم حقا ور غالا او فتسد قبوت dhaqqabe yoosuu. وقد أخذوها. وقد أخذوها غطفاني كوني فزاران كون haala fudhatanii jiranii warruma gaala fudhatee ofu kana dhaqqabe amma kophaa isaa kophama dhaqqabe dhiirti galiin beektan dhiira kuma caaltu jira kumni gariin nama tokkicha hin geenne jiraami wal baaressee. فجعلت أرميهم. Isaan darbatu seenee jedhe xiyya kiyyaan warra bee gaala ofattee gosa gamii ka gosa lamaa ka gaala rasuulaa ofattee deeme darbatu seenee jedhe. وأقول jecha seenee jedhe. أنا ابن الأكوع. إلى أكسد عادة jechuudha. أنا ابن الأكوع أن ilma akwa'iitii jedhe. Kaafira be akkasi sodaachisani. Yoo gabbaallee taate ammoo tana qabee si sukkuumee si butucha jettaan. Yoo qal'aa taate dheessitee ari'ee si qaba jeen nan qabdu ati. Yoo qal'aallee taate ofirra dhaabatta beektaa. Yoo furdaallee nama gabbaallee taate amma si caccabsa jettaan. Haya ana ibnul Akwa'i jedheen. واليوم Guyyaan jedhe wal yoomu yoomu rudda jedheen. واليوم يوم الردع. Hadha guyyaan guyyaa halaaka warra donnootaatti warra bakillaniiti jedhe. Hadha guyyaan guyyaa halaaka warra donnoota warra bakillanii warra haati gowwittiin hoosifte. Hadha guyyaan guyyaa halaaka warra bakillanii warra donnootaati jedhe. Hadha halaakamtanii itti dhaadatee beeki. فاستنقذتها. Waan ajaa'ibaa gaala buusisiise. Ummata san irraa al-yawmu yawmu rudda ana ibnu al-Akwa al-yawmu yawmu rudda jaatti qajeele. Hadha guyyaan guyyaa halaaka warra donnootaati yookaan bakillaniiti warra qorqodaati jedheeti xiyyatti gadaadhee irraa buusisiise amma waan ajaa'ibaa. فاستنقذتها منهن. Isaan irraa buusee jedhe gaallotii rasuulaa san. قبل أن يشربوا. Waan ajaa'ibaa bishaan illee dhuguu dhooge. Bishaan illee hanqisiise. فأقبلت بها. Gaallotii oofee garagalee amma. Dhiira wayii ajaa'ibaa. Warri baqate bishaan dhuguu dhoogee hanqisiisee miree warra kana mala dila kana hunda ari'ee hadha guyyaan guyyaa halaaka dhodhootaati jedhaa xiyyatti gadhise ana ibnu Akwai an ilma Akwai jedhaatti dhaadataa. فأقبلت بها أسوقها. Isii sanii as garagalee jedhe gaalattii san ka oofu haala ta'een. فلقيني النبي. اللهم صل على محمد وسلم. رسولنا كنا بجي رسول الله ور هردف ور بودا فلي أمر إسان دفن إني أوفي دچأنا مقالة قال أوفي دي بيني. نعم. فقلت يا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. يا رسول الله جدي إن القوم عطاش. أرمي أنا مقالة كان الرابوس سيسي eebotoo dhaa jedhe bishaan illee dhuguu dhoggee mire warri kun dheebuu qabaa jedheen. وإني أعجلتهم. Isaan jarjarsee jedheen dhuguu dhoggee isaan jarjarsee jedheen. أن يشربوا سقيهم. Obaa isaanii dhuguu irraa isaan jarjarsee jedhee yaa Rasuulallah. أن يشربوا dhuguu irraa سقيهم. Obaa isaanii. فابعث في إثرهم. Ammallee warra kana faana ergi jedhee yoo faana ergite bakka isaan bisaan dhuganitti hin fidnaa jechuu isaatiif. فقال. فقال ni jedhe. يا ابن الأكوع. Yaa ilma Akwa'ii jedheen. ملكته. Abbo handhuurfatte jedheen moote jedheen ati moote jedheen handhuurfatte injifatte jedheen. فأسجح. Abbo itti laaf jedheen amma dhiisuuf irraa injifatteetta irraa garagal laaffisitti jedheen amma injifatte ati handhuurfatte mo'atte itti laaffis jedheen amma. إن القوم. Ormi jedhe. يقرون في قومهم. Orma isaanii keessa keessummoomaa jirani yoo gale namni yoo imaltu gale hin keessummoomaniimi anaa galu jedhanii waan nyaataa qopheessanii fi keessummaa'aa jirani orma isaanii keessa dhiisi itti laaffis jedheen. باب. هذا باب. فكاك الأسير. فكاك الأسير. باب فكاك الأسير. هذا باب كن بابا فكاك الأسير بوجما فرو. بوجما فرو جد. Yoo asii poolisiinuu isin qabdu womaa ufurtanii waa kennaa bee akkasuma jechuu. عن أبي موسى رضي الله عنه قال qaala ni jedhe قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. فك العاني. Fukkuu فك العانية. Aaniya jechuun furaa jedhe handhuurfatama booji'ama jechuu fura waa kennaa baasaa jechuu nama islaama beeyoo paangaan mana illee geessanii furfurtan furaa jirtan jechuu. يعني الأسيرة. Itti baana booji'amaa fura yoo biyya hidhamte irra hidhaa keessa turtamoo keeniyaata biyya eenyu si baasa asii fe'oosan dafanii si baasanii aya. وأطعموا jaa'i الجائعة. Beelaa illee nyaachisaa jedhe waan ajaa'ibaa nyaata kanatu waan jabdu beeka ويطعمون الطعام على حبه مع حبه akkas maali jennaan nyaata kanatu dursa ati yoo waa nyaatte garaan dhaabat dura wanni dursu maali uffata durallee dheebuuf nyaata kana beelaa nyaachisaa jedhe. وعودوا المريضة. Dhibamaallee gaafadha. عن أبي جحيفة رضي الله عنه قال qaala ni jedhe قلت لعلي رضي الله عنه Aliyyiin ni jedhe هل عندكم شيء؟ Waa isin bira jiranii yaa warra mana rasuulaa jedheen waa isin bira jiranii jedhee gaafate. من الوحي. Waahii irraa waa isin bira jiranii jedhee gaafate shi'aan tun bee hafuurri shi'aa yoomsa eegalteetti Aliyyi waa dhaamateeraa jedhanii bee yoomsan dubbiin kaate rasuulli waan guddoo Aliyyi dhaamateeraa wanni bee firqaan faallaan tun bee duruma irraa eegalte waa isin bira jiranii jedhee gaafate wanni dhossaa wanni addaa. من الوحي. Beeksisa irraa waa isin bira jiranii jedhee gaafate. إلا ما في كتاب الله. Ila wanni biraa waan qur'aana rabbiin ta'e wanni addaa wanni isin bira jirtu jiraa jedhee gaafate. فقال لا. Maal jennaan dubbii yoomsa waa jiranii beektanii Aayishatu Aliyyi waa dhaamateera waan guddoo amiirummaan illee ta'e isaati maalii waa hedduu Aliyyiin bira kaateera jedhan laa jedheen wamaa na bira jira jedhe Aliyyi. والذي فلق الحبة. والذي ربي فلق الحبة firii tana dhoose kakadhe firii yoo lafa facaasan akkam taate ol baati dachi keessa ni dhootiimi rabbii firii tana dhoose kakadhe jedhe firima duudaa gabbuus tana dhootee baati beeka. وبرأ النسمة. Rabbii ruhii tana uume ruhii eenyu uume rabbii ruhii tana uume kakadhe jedhe rabbii ruhii uume kakadhe. ما أعلمه. Ma aalamu waan beekuu jedhe. إلا فهما. Laal dubbiin asii illaa fahaman faamii beekumsa malee wanni biraa nu bira ka jirtu ani hin beekuu jedhe maal malee. إلا فهما يعطيه الله رجلا. Illaa fahaman faamii beekumsa rabbiin gurbaa kenne malee maal keessatti. يعطيه الله رجلا في القرآن. Waan ajaa'ibaa qixxee qaraatanii qixxee fahamtanii amma faamii rabbiin qur'aana kana keessa gurbaa kenne malee ibaarama takkatti irra keettu keessa waa hagamii faamuu danda'a tokko gariin ammoo faamee hin beeku yookiin na ibaarama takkatti isa qabatee gara biraa sossoosee hin danda'u faamii rabbiin gurbaa qur'aana kana keessa kenne malee jedhe faamiin ee waan rabbi sii kennee faayidii sii qabu. وما في هذه الصحيفة. Waan waraqaa tana keessa jiru malee jedhe amma kun akka waan argatee fakkaata wanni waraqaa keessa jiru maali tana si yaayu inni amma waan faamii rabbiin gurbaa qur'aana keessa kenne malee ati yoo faamii qabaatte ibaaraa takkatti irraa waa hagam keessaa baafata mujallada kam qabama tafsiirri qur'aana kana irra guddaan mujallada kam qaba afur beektaati ka biraa tafsiira irra xiqqaan tokko qabaa irra guddaanoo. Mujallada kam qaba? 33 kan yeroo ammaatiif jiru. Faamitu achiin nama ga'ee akkasitti hiikkaa isaa hagasiin baasa malee gariin kan mujallada tokkorra hiikee kaa'ee jira. Kan mujallada 2, mujallada 3, mujallada guddaan 33. Faamii Rabbiin Qur'aana keessa kenne malee jedhe. Faamii sii kenninaan Rabbiin beeka waan ajaa'ibaati. قلت Qultu ni jedhe. وما في الصحيفة. Waraqaa kana keessa maaltu jiraa jedhe. Amma inni waraqaa tanaa argadhe jechuufa itti fedha. قال Qaala ni jedhe. العقل. Guma. Waa'ee gumaatu jira. Gumaa inni akkanaan barreeffatee malee gumaan kitaaba keessa illee ni jira. Gumaa akkaataa gumaa itti fixan malee jedhe. وفكاك الأسير. وفكاك الأسير booji'amaa furutu as keessa jiraa jedhe. Naam. وألا يقتل مسلم بكافر. وألا يقتل ajjeefamuu dhabuu jedhe. Maaliini? Muslimni ajjeefamuu dhabu jedhe. بكافر. Kaafiraaf muslima ajjeesan. Kaafiraaf musliman ajjeesan. Muslimni yoo haga fedhe illee sababa kaafiraa muslima ajjeesan. Yoo lolaan dhiira ajjeeftu. Eh? Yoo lolaan dhiira ajjeeftu. Amma kaafiraa jira malee islaamni an-nafsu bin-nafs. Ta islaamaa moo? In ajjeesan kaa amma kaafira baanna malee ta islaamaa hin jirru beekaa. Nama islaamaa sababa kaafiraa jedhanii islaama ajjeesan jechuudha. باب فداء المشركين. فداء. فداك أبي وأمي إن جتني مي. فداء جتشو ما جتشو. متى بيتا جتشو ما جتشو. إيه؟ لبوت يا دبرتي إننا هفو جتشو. كافرة فداء قلو جت. إيه نون لبو سلاما. أكمل والفداء والقدر. عن أنس بن مالك رضي الله عنه. آية. أن رجالا. أن رجالا إرتولين جد. من الأنصار. ور أنصار الرا ور مدينة الرا. استأذنوا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. استأذنوا رسول هيا مقافتني جد. فقالوا يا رسول الله. فقالوا نجا يا إرجما ربي. استأذن. نوها يم جاني. ما هيا من نقول. فلنترك. قال لك منا. فلنترك قال لك منا هيا من نقول. لابن أختنا عباس. Ilma obboleettii teennaa Abbaasiin gad lakkifnaa haaya. Abbaas maaliif oola rasuula? Laal rasuula hayyama gaafate warri Madiinaa. Nu ilma obboleettii teennaa gad lakkifnaa gaaf kan booji'ame beektanii? Subhaanallah. Hattaa soddaan rasuulaatii fi adeerri rasuulaallee gaafsan booji'ame. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Kunoo islaamummaa fi kufrummaa kan adda baafte. Rasuula soddaa isaallee adeerri rasuulaallee booji'amee gaafsanii gaaf namni 70 dhume 70 booji'ame soddaan rasuulaa Zeenabaa ka fuudhee nunni Abul'aasi booji'amanii fidanii rasuula hayyama gaafatan mucaa gurbaan obboleetti teennaa akka gadhiifamu jedhanii rasuula hayyama gaafatan. فلنترك لابن أختنا عباس. قال لك ابن عباس كان قال لك ابن هيا نقول جدني فداءه. متى بيتا إسا متى بيتا الرفودة. فقال نجي رسول الله عليه الصلاة والسلام لا تدعون منها إلا كستن إلا كسنا جد من عباس إرس إلى أدي رساتي بك شيلينجي دينارة تكل درهما تكل لك سنا جه هندا كم فلي بو كبا وهندا الرافودا كل إسلام ما في كفرنا هذا سك أدنى ما فجيسي وما ولدت قبض جواتي أبولي. Fagoo dhiisii adeeraa fi ilmi adeera abbaa fi ilminuu walirraa honnaan qabanii. Mallaqa obbitee bahee gala Madiina Makkatti. Abbaas. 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 Eessummani oolaa fi fira. Ibnu binti ilqoomi faminhum jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ilmi intala warra isaanii atamma gosa haadhateeti gosa haadhateeti jechuu cinaan. Ilma obboleettii teennaa gadhiifna eessuman jaalattaati. Haaya. Abbaasiin gadhiifna. Nu haayyam jedhanii. Sila Abbaas adeeraa Rasuulaatiin iyyuu beeka. Saniifuu gadi hin dhiifna. Shilingiin takkatti illee irratti hundarraa fuudhaa jedhe waa uf bituun. Kafalee haa bahu. Haa kafalee bahu. Sila achuma keessa feenaaf jedhe ayyuu dhiisaa jedheen kadhanne ilaali. Irraa shilingii takkatti illee dhiisin haa malla kaffalee bahu. باب الحربي. باب الحربي جتون باب نما لولانين تدبنا كافر لولانين. حربي جتون كافر لولانين. نعم. إذا دخل يرو سينه دار الإسلام. غند إسلاما يو نمني ولولانين غند كيسن سينه كم غوتن. كافر ولولانين يو غند كيسينه أكم غوتن. بغير أمان. نجاح قول أمالت نسين جنو دون نجاح سيقون غسين جنة يو غسين. باب الحربي. بابا نما لولانيني تدبنا كافر لولانيني. إذا دخل دار الإسلام. يو غند إسلاما سينه. بغير أمان. نجاح تايسين أصونا من جنيني أصوها يمن فرنك كنان سينه مالتيت بساسة تأيو سين بساسة بيتنيمي. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال قال نجد أتى النبي اللهم صل على محمد إرجع ربي تدفه أنت تدفه عين من المشركين. عين جتون بساسني مشرك الراتي بساسة جرابيتا سيجيسا كسيني سفكاتي دفا. عين من المشركين جتون جاسوسة تهدف جاسوسة تهدف بساسة تهدف جساسة. نعم بساسني مشرك الرا بساسة إيجاسين. وهو في سفر. وهو حال رسولي مالتو كيس جرون بيرا دفه. نعم. فجلس عند أصحابه. لال قسينه بساستيچي كون صحابة كيسا تاي. أما سنما دفه هارو إيسا دفه جتني وام ولتي ستني جاي يواني سن أرجي مالي أكتر الله. يتحدث. هاسو سينه قسينه توتا تاميراتي نما هارا وفا نما مرا جانتيس. ثم انفتل. إيغانا لقا إيباي هاسا إيكي luqqa'uu beektanii dafee daatee baye yookiin ni ce'ee jedhan fiigichaan baye yookiin dhokatee baye. فقال النبي اللهم صل على محمد وسلم. إرجع ربي نجد مال جد اطلبوه بربادا قبا نما كان جد وقتلوه أجيسا جد لا البساس كيس رفه. فقتله إذا أجيسه جد فنفله سنارة كنيفي سنارة بيتني سنارة بيتا سنارة بيتا بانسو ما عندي سنارة قوي إيه كنتي إذا نور نبي تو كذي بوتته ديمو سماجا إيه سنارة وانسن نما وانسن ها بومبي تو ها مال تو كنمني تو كذي سمباته ديمو سنارة إساسا إيه تفرد فنفله سلبه فنفله إساك سلبه جتون إساك نجى سلبه جتون سلمني تون سنار إسا نمج إساك نجى إساك سنار إسا إذا نو غوتو إسا إساك نجى أبا جيسے فرد جتون ولا؟